Akkam jirtu barattoota nagaa keessanii barattoota yeroo darbee chaanaalii keenya keessaan qormaata yuunivarsiitiif qophaa'e irratti akkan isiniif hojjedhu yaadaa fi koomentii naa barreessitan irratti hundaa'ee kunoo gaaffii har'a viidiyoo kanaan isiniif qabadhee dhiyaadheera. Isinis ana waliin ta'uun barnoota keessan akka qayyabattan gamanumaan isin affeera. Gaaffii tokkoffaa. What is the characteristics of soil which derived from the crystalline rocks? Amala biyyoo naannoo crystalline rockii irraa hojjetamanii kan ta'e kami? አፈር አይነት ባህሪ የሆነ የቱ ነው? A. Deep and fertile. B. Poor and thin. C. Black in color. D. Rich in humus. Soils which are derived from the crystalline rocks are known with 1. Poor and thin. 2. Rocky and acidity. 3. They are gray to brown in color. The answer is B. Poor and thin. Question number 2. What change is mainly brought due to the development of transport and communication technologies? A. Distance and time have got great impact on the population. B. Population of perishable products near major urban areas. C. Location of industries near resources and energy supplies. D. Working for companies without physically being there. This is the issue of globalization. Is there time decay? Sa'atiin badu jira kan jedhu ilaallaa jechuudha. Time decay ilaallaa as keessatti jechuudha. Here it says development of transport communication technologies also developed. What should be expected? Distance and time have got great impact on the population? No. Why? Because 1. Development of transportation is facilitated. 2. There is no communication barriers. B. Production of perishable products near major urban centers. No need of the perishable goods and the products produced near the market now. Why? Because transport is facilitated and the communication is also. Everywhere we produce perishable products, they can enter on a time in the market. C. Location of industries near resources and energy supplies. No need of planting industries near the resources and energy supplies. Everywhere the energy supplies, everywhere the resources, it can be produced. Why? Because technologies of transportation and communication technologies are developed. D. Working for companies without physically being there. Yes. Har'arra ta'ee daandiin imala mijataa waan ta'eef geejibni ammayyaawaa baay'een waan oomishameedhaaf fakkeenyaaf duratti namni tokko Finfinnee ka'ee Maqalee gahuudhaaf Finfinnee irraa ka'ee Allamaaxaa bula ture. Amma garuu sababa konkolaataan ammayyaa'ee fi daandiin mijateedhaaf konkolaataan geejibamaan tokko Finfinnee irraa ka'ee Maqalee galuu yoo barbaade Maqalee galee bulaa jechuudha. There is no time decay and there is no distance barriers. Transportation fooyya'eera. Communication technology is also fooyya'eera jechuudha. ተማሪዎች ድሮ ላይ መኪናዎቹ ታታ ናቸው አሊያም ደግሞ አይሱዚዎች ናቸው ኤፍኤስአሮች ናቸው። ለዚህ አንድ ሰው ከአዲስ አበባ ተነስቶ መቀሌ ልድረስ ብል አሊያም ደግሞ ከአዲስ አበባ ተነስቶ ደምቢዶሎ ወይም ደግሞ ከአዲስ አበባ ተነስቶ ቦረና የሚሄድ ሰው አላማጣ ነው የሚያድረው ወይ on the way of ደምቢዶሎ ነው የሚያድረው ማለት ነው። ዛሬ ግን በፈለገ ቦታ ላይ ገብቶ ማደር ይችላል። ይህ ከምን የተነሳ ነው? አንደኛ የመኪናዎቹ መዘመን፣ ሁለተኛ የመንገዶቹ መስተካከልና ምቹ መሆን። ዛሬ ላይ ማንም የትም ሆኖ መስራት ይችላል ማለት ነው። there is no time and distance decay. So the answer is D. Question number 3. Which measures of soil conservation should be widely used against soil erosion in arid and semi-arid areas of the Horn? A. Shelter belts. B. Check dams. C. Intercropping. D. Terracing. Students,
Shelter belts are the soil conservation mechanism that used to hinder the wind erosion in arid and semi-arid areas. So, A. Check dams are for controlling soil erosion by the water. Terracing is also. Intercropping is also for hindering or protecting soil erosion by the means of agriculture. Intercropping is cropping multi types of crops on a single land. But shelter belts are planting trees in a line at areas where wind becomes the major erosive materials, especially in arid and semi-arid areas. Naannoo gammoojjii qilleensi hammaatu keessatti dhiqama biyyee yookiin harama biyyee ittisuudhaaf malli itti fayyadamnu shelter beltiidha. Shelter belt jechuun biqiloota faallaa qilleensi yookiin bubbeen dhufuun kallattiidhaan hiriira galchanii dhaabuu jechuudha. Warreen kaan garuu check dam yoo jennee katara hidhuudha. Katara hidhuun immoo bishaaniin harama biyyee dhufuu danda'u xiqqeessuufidha. Terracing dalga qotuudha. Kunis dhiqama biyyee bishaaniin yookiin roobaan dhufuu danda'u xiqqeessuudha. Intercropping biqiloota gosa adda addaa lafa tokkorra facaasuudhaan keessattuu biyyee gara hidda yookiin gara lafaatti dhiyaatee jiru haramee akka hin deemne biqiloota gaggabaaboo biqiloota dhedheeroo keessa facaasuu jechuudha. Kanaaf C, B fi D'n bishaan irratti kan hundaa'anii dhiqama biyyee yoo ta'an, shelter beltiin garuu naannoo gammoojjii fi gammoojjii ho'aa keessatti sababa qilleensaatiin waan ta'eef shelter beltiin deebii ta'a jechuudha. ተማሪዎች shelter belt በሞቃትና ከፊል ሞቃት አሊያም ደግሞ በበረሃ ውስጥ የሚደረገው የአፈር ጥርጊያን ለመከላከል የሚጠቅም ሜካኒዝም ወይም ደግሞ ዘዴ ነው። በበረሃ ውስጥ የአፈር ጥርጊያ የሚከሰተው በአውሎ ንፋስ ነው። ለዚህ አውሎ ንፋሱ በሚመጣበት በተቃራኒው አቅጣጫ ላይ ዛፎችን በረድፍ መትከል የአውሎ ንፋሱን አቅም ለማሳጣትና አፈር ተጠርጎ እንዳይሄድ ለማድረግ ይጠቅማል። ቼክ ደም የምንለው ግን ግድቦችን መስራት፣ ይህ ደግሞ በውሃ ሊጠረግ የሚችለውን የአፈር መጠን ለመቀነስ፣ ተሬሲንግ አግድም በማረስ በውሃ ሊጠረግ የሚገባውን የአፈር ጥርጊያን ለመከላከል፣ ኢንተርክሮፒንግ በውሃ አለም ደግሞ በጎርፍ ሊጠረግ የሚችለውን የአፈር ጥርጊያን ለመከላከል፣ መልቲ አለም ደግሞ የተለያዩ አዝሪቶችን በአንድ መሬት ላይ መዝራት። ለዚህ ኤ ትክክለኛው መልስ ይሆናል ማለት ነው። Question number 4. Which type of soil is mainly located in the tropical monsoon climate region of Africa? A. Calci soils. B. Acri soils. C. Alluvial soils. D. Lixi soils. Okay. Acri soils are the type of soils which are found in the tropical monsoon climate region. Let's see one by one. Acri soils, as I have said earlier, found in the wet tropical monsoon zones. This type of soil is acidic and shallow. It is unproductive. Why? Because it is known with having acidity. Lixi soils are found in savanna and semi-arid climate zone, whereas alluvial soils are found in Mediterranean climate region. This is known with having high mineral reserves and are fertile. Whereas the D, calci soils, are found in Sahara and Namib deserts. These are fertile in terms of mineral contents, but they are dry. Why? Because they are found in deficiency areas of rainfall. So the answer is B. Question number 5. Despite many efforts, wildlife resources of Africa are deteriorating from time to time. If you are asked to prioritize and implement conservation measures, which one is the most important one? A. Establishing national parks and game reservoirs. B. Preserving the natural vegetations. C. Regulating the practice of illegal hunting. D. Raising awareness of the local community. Barattoota osoo waa'ee kunuunsaa bineelsotaa fi lubbuu qabeeyyii Afrikaa keessatti ta'u irratti yaada kennaa jedhamtanii
wanti isin jalqaba irratti yaada kennuu fi kunuunsuudhaaf fayyada jettan isa kamii ተማሪዎች? በአፍሪካ ውስጥ እየጠፉና እየተጎዱ ላሉት ለመጠበቅ የሚጠቅመውን ሐሳብ ስጡበት ብትባሉ የትኛውን ታስቀድማላችሁ? ኤ establishing national parks and game reserves እርሻ መሬት ማነስ ምክንያት በአየር ንብረት መለወጥ ምክንያት ሰዎችም ሊያጠፉት ሌላም ሊያጠፋው ይችላል። namoonni naannoo sanaa fi paarkiin kun wal ta'anii deeman yoo ta'e sababa balaa uumamaanis haa ta'u namtolcheedhaan kuni baduu hin danda'a jechuudha. Kanaaf biin filannoo isa jalqabaan ta'u. Inni lammaffaan preserving the natural vegetations biqiloota dhaabuu fi kunuunsuu. Kunis akkuma lafni qonnaa xiqqaachaa deemuu fi baay'inni uummataa dabalaa deemuun ilmi namaa lafa qonnaa argachuudhaaf jecha bosona naannoo sanaa balleessuun isaa hin oolu. Cilee gubee galii guyyaa argachuudhaaf saanqaa oomishuudhaaf wantoota biroodhaaf itti fayyadamuu danda'a. Kanaaf yeroo inni bosonota ciru bineensonni keessaa baduu danda'u jechuudha. ደንን ማልማት የሰው ቁጥር እየበዛ በሄደ ቁጥር የእርሻ መሬት ያለምንም ጥያቄ እያነሰ ይመጣል። በዚህን ጊዜ ሰዎች የእርሻ መሬታቸውን ለማስፋፋት ሲሉ የተተከለውን የደን ሽፋን ወደ ማመንጠር ይሄዳሉ። ሌላ የዕለት ገቢያቸውን ለማግኘት ሲሉ ከሰል ለማቃጠል፣ ጣውላ ለማምረት እንዲሁም ደግሞ ለሌላ ጥቅሞች ሲሉ ደኖችን ለመመንጠር ይችላሉ። ስለዚህ ይህም የመጀመሪያው ሊሆን አይችልም። regulating the practice of illegal hunting ይህ በምንም መልኩ አይሆንም። ኩኒ ካራ ከሚኑን ተው አደሞ ሴራን አላጀጀቤሱን ፋላ ጋፍጭ ሰጋባተሜት ወንተ ይፍንተው raising awareness of the local community is the correct answer. Why? Because if we build the awareness of local communities about the importance of natural resources and we tie them beneficially the existence of life resources and the human beings can preserve the life of natural resources in their environment. maal jechuudha kuni fakkeenyaaf paarkiin tokko naannoo namoota hedduu jira yoo ta'e turistoonni deeman namoota naannoo sana jiraatan irraa nyaata bitanii yoo nyaatan, bishaan bitanii yoo dhugan, buna bitanii yoo dhuganii maddi galii isaanii ni cima. Kan cimee fi sababa paarkiin sun naannoo isaanii jiruufidha jechuudha. Kanaafuu paarkii naannoo sanaa fi lubbuu qabeeyyii naannoo sana jiraniin argate irraa kan ka'e kunuunsa paarkii sanaa fi bineensota naannoo sana jiraniidhaaf taasisuu danda'u. Inni kun isa jalqabaati. Namootaaf hubannoo uumuun waa hunda caalaa keessattuu seeraan doorsisuu, hidhataadhaan eegsisuu walitti fufinsa hin qabaatu. Hirribni isa qabee rafuu danda'a, dadhabuu danda'a. Yeroo sanatti namni badiidhaaf ka'ummoo yeroo inni sun rafetti inni kun deemee kibriitiidhaan bosona balleessuu danda'a, paarkii balleessuu danda'a jechuudha. Kanaaf inni jalqabaa aweerness yookiin hubannoo namoota naannoodhaaf uumuun deebii isa sirrii ta'a jechuudha. ለአካባቢው ማህበረሰብ ግንዛቤን መፍጠር የመጀመሪያው አካባቢ ጥበቃ ዘዴ መሆኑን መገንዘብ መቻል አለብን ማለት ነው። ለዚህ መልሳችን ዲ። question number 6 which structure of the atmosphere is known by containing the lowest percentage of atmospheric mass? A stratosphere, B troposphere, C mesosphere, D thermosphere. Students, troposphere is known with having highest, it covers about 75%, whereas thermosphere is known with having the lowest, D. Question number 7. What is the crescent moon shaped small hill of sediments that is formed by the action of wind? A beach, B loess deposits, C barcan, D sandy dunes. Sandy dunes are the crescent moon shaped small hill of sediments that is formed by the action of wind. ሲታአቹ የጨረቃን ግማሽ አካል የሚመስል ቅርጽ ይዞ በበረሃ ውስጥ በአውሎ ንፋስ የሚፈጠረው ተራራ መሰል የአፈር ክምር ምን ይባላል? ወልቲ ቀበምኒ ብዬ ገሞጂ ኬሰቲ ቱሉ ፈካቴ ቦጫ ጂአ ዮኪን አዴሰ ወለካ ቀቡ ማል ጀዳማ ከናፍ ጫን ባርካን ጀዳማ ቹድ barattoota wantoota kana sirriitti ilaaluun barbaachisaadha. Yeroo dubbistanii warreen kana adda baafachuun barbaachisaadha. Sittaanabbuu እነዚህን
ነገሮች መለየት መቻል አለባችሁ። ላንድ ፎርምስ አሶሺየትድ ዊዝ ዊንድ ኢሮዥን ሀራ ቅሌንሳቲ ወልቀበቴ ወንቶኒ uumaman ሳንዲዲዩን በርካን ሎስ ዲፖዚት akka jedhaman isaan kun sadan immoo amala isaanii akka adda baafattan sea wave erosion dambalii dhiqama galaanaatiin kan uumaman beach ispiitii fi laaguuniin akka jiran akkasumas underground cave yookiin immoo holqa sof umariin walqabatee wantoonni qaama holqa sanaa ta'an sadii akka jiran stalactite, stalagmite fi pilarsii akka adda baafachuu qabdan. Inni biraan volkaanoodhaan walqabatee keessa lafaatitti qaamman uumaman baatoliit, laakooliit, daayikii fi siil kan jedhaman adda baafachuu akka qabdanii gamanumaan yoon isiniif eeree gaariidha። ተማሪዎች እነዚህን ነገሮች እንድትለዩዋቸው ከወዲሁ ቢጠቁማችሁ መልካም ነው። ምክንያቱም በድግግሞሽ በየዓመቱ ፈተና ላይ ይመጣሉና። Question number 8. In what ways does the presence of many waterfalls, rapids, and steep courses of African rivers tend to mainly benefit the socio-economic development of the continent? A. By generating hydroelectric power. B. By creating conducive environment for fishing. C. By encouraging irrigation. D. By facilitating water transport. Students of Ethiopia, Africa, and everywhere in the world, the water that have waterfalls, rapids, and steep courses are used for generating hydroelectric power. Why? Because they fall steeply from high ground to low ground. As a result, they can rotating turbines, hydroelectric power can be generated. Gaara irraa gara gadiitti bu'u waan ta'eedhaaf keessattuu laggeen Afrikaa akkuma Afrikaatti gaara irraa kan gadi bu'anidha. Ispiidii guddaa yookiin saffisa guddaatiin deemuu yaa'umsa qabu. Faayidaa kamiif gargaaru? Faayidaa humna annisaa elektirikii maddisiisuudhaaf gargaaru jechuudha. Irrigeeshiniidhaaf hin oolan. Maaliif? Humna guddaadhaan yaa'u waan ta'eedhaaf kanii fuudhanii deemuu danda'u. ለኢሪጌሽን ምቾች አይደሉም። ምክንያቱም ኃይል አላቸው። በጉልበት ነው የሚፈሱት። ለዚህ አፈሩን ጠርገው ከነዘሩ ይዘው ሊሄዱ ይችላሉ ማለት ነው። ለወተር ትራንስፖርትም አይጠቅሙም። geejjiba bishaaniifis hin fayyadan. Sababni isaas ispiidii guddaadhaan deemu waan ta'eef bidiruu keenya yookiin doonii jechuudha nu jalaatii dhabamsiisuu danda'u waan ta'eedhaaf መርከባችንን ወይም ደግሞ ታንኳችንን ሊያሳጡብን ስለሚችሉ በኃይል የሚሄዱ ስለሆነ ለትራንስፖርት geejjibaaf hin oolan jechuudha. So the answer is A. Question number 9. Among the following lakes of Africa, which one is non-Rift Valley Lake? A. Kivu. B. Victoria. C. Tanganyika. D. Turkana. Victoria is a non-Rift Valley lake, but Kivu here, this is Victoria. Victoria is a non-Rift Valley lakes, but Kivu is a Rift Valley lakes. Okay, here Turkana is a Rift Valley lakes. Tanganyika is a Rift Valley lakes. So the answer is B. B is the answer. Question number 10. The maternal mortality rate of the region is A. 1 per 1,000. B. 5 per 1,000. C. 4 per 1,000. D. 3 per 1,000. Students, maternal mortality is calculated as days of mothers over reproductive women of 50 up to 49 years times 1,000. According to the given data, mothers who are recorded as days are about 9,619 over the reproductive total women of 50 to 49 are 961,821. So if you calculate this,
it comes 1. So A is the answer. Question number 2. What is the population growth rate of the region? It says A 2.4, B 2.5, C 1.74%, D 1.14%. In order to calculate this, population growth rate is equals to rate of natural increase plus or minus net of migration rates. Rate of natural increase is not given. So, rate of natural increase is equals to birth rate minus death rate. ፈልጋለን ይሁን እንጂ ግን ሬት ኦፍ ናቹራል ኢንክሪዝ ስላልተሰጠን በተሰጠን ዳታ ላይ ተንተርሰን መፈለግ እንችላለን። ዳታ ኑፍ ከነ መሬቱ እንደሆነ argachuu dandeenya jechuudha. Rate of natural increase keenya. Rate of natural increase in walqixa birth rate minus death rate. Ammas birth rate nuuf hin kennamne. Kanaaf birth rate hin barbaadanna jechuudha. Birth rate walqixa birth over total population times 1000. Akkasumas death rate walqixa days over total population times 1000 jennee arganna jechuudha. Birth rate altasattanim birth rate ይሆናል birth over total population ሲባዛ በ1000 days rate አልተሰጠንም days over total population times 1000 ብለን እናገኛለን። live birth is 318,139 is given. So 318,139 divided by 37,742,154 idhaaf yoo hirru akkuma tokkoon baay'isnu meeqa arganna 10,000 arganna. 10,000 kun walqixa crude birth rate keenya ta'a jechuudha. Okay 38,139 ሲካፈል ለ37,742,154 ሲካፈል አርገን በ1000 ስናባዛ 10 1000ኛ እናገኛለን። ይህ ማለት 10 ህፃናት በአመት ውስጥ ከ1000 ግሩፕ ኦፍ ፖፑሌሽን ይወለዳሉ ማለት ነው። ሶ 10 ችንም እንደዛው ዴዝ ተሰጥቶናል። ስንት ነው የተሰጠን ዴዝ? ቶታል ዴዝ 332,220 is the total days. So days rate is equals to 323,220 over total population 37,742,154 times 1000, which comes 8.6. Now rate of natural increase is birth rate minus death rate. 10 minus 8.6, which is equals to 1.4. Good. Population growth rate is equals to net of migration rate plus or minus rate of natural increase, we have said. So our rate of natural increase is 1.4 plus our net of migration rate is 10 over 1000. This means 1%. Okay, 10 over 1000 times 100, which comes 1%. So 1% plus 1.4 is equals to 2.4. So the answer is A. 2.4 is the exact population growth rate of the given data on the sheet. Good. Question number 12. What is the crude birth rate of the population? This is simple. Why? Because we have done before. Dura hojjenneerra kana waan ta'eedhaaf kun salphaadha. Meeqadha jenne 10,000 jenneerra. Kanaaf 10,000 jechuun biirra kan jiru kana ta'a jechuudha. Baay'ee gaariidha. Barattoota, kaayyoon viidiyoo keenyaa fi chaanaalii yuutuubii keenyaa gaaffii qofa hojjennee darbuuf osoo hin ta'in isin qayyabachiisnee deebii gahaa argattanii shaakaltanii qormaata keessanii milkooftanii yuunivarsiitii geessanii isin arguudha waan ta'eef afaan Oromootiin takkaa herrega amma herregne kana yoon irra deebi'e isiniif gaariidha.
Population growth rate gaafa herregnu population growth rate keenya rate of natural increase ida'u net of migration rate dha. Rate of natural increase nuuf hin kennamne yoo ta'e birth rate minus death rate jenneetu rate of natural increase arganna. Birth rate nuuf hin kennamne yoo ta'e birth rate hin barbaanna, death rate hin kennamne ta'e death rate hin barbaanna jechuudha. Birth rate gaafa barbaannu birth over total population baay'isuu 1000 jenna. Death rate gaafa barbaannu death over total population times 1000 jenna jechuudha. Kanaaf birth rate keenya walqixa 38,000 fi 139 live birth nuuf kenname hiruu total population miliyoona 37 fi 742 fi 154 baay'isuu 1000 yoo jenne 10,000 argan. Kana jechuun daa'imman 10 garee nama 1000 keessaa dhalatu jechuudha waggaatti. Okay. Death rate gaafa herregnu total days keenya nuuf kennameera. Total days keenya 300,000 23,000 fi 220 hiruu total population keenya miliyoona 37 fi 700 fi 42 fi 154 baay'isuu 1000 yoo jennu 8.6 arganna. Amma rate of natural increase keenya argachuu dandeenya jechuudha. Rate of natural increase keenya argachuudhaaf 10,000 hir'isuu 8.6 1000 walqixa 1.4 nu ta'a. 1.4 net of migration rate qabna. Yoo nuun kennamne ta'e garuu immigrant minus immigrant over total population times 1000 jenne argachuu dandeenya isas jechuudha. Kanaaf net of migration rate keenya 10,000 keessaa nuu kennameera. Kana reetiitti jijjiiruu qabna. Kanaaf reetiitti gaafa jijjiirru 10,000 baay'isuu 100 jenne 0.2 10,000 gaafa hirru 1% arganna jechuudha. Kanaafuu population growth rate keenya 1.4 rate of natural increase keenya ida'uu kan amma hojjenne net of migration rate keenya percentii 1 walitti gaafa idaanu kuni 2.4 ta'a jechuudha. Kanaaf deebiin keenya A ta'a. Yaada qabdan karaa YouTube keenya keessaan commentii keessan irratti akka naaf kennitan kabajaan isin gaafadha. Viidiyoon ani hojjedhu barattoota hedduu bira akka ga'uudhaaf share, like fi subscribe gochuu hin dagatinaan affeerraa kooti.